Akkam nagaa qabdu fayyuma adde boontu filaana ilaaltu maaliif natti koortu? Kooroo kiyyaa miti lakkii obbo Caalaa yaada kootu nan jiruu gara biraan laala. Akkam nagaa qabdu fayyuma keessanii amma immoo oduu koo si bira geessanii moo maala sin godhe maalumna geessanii. Lakkii obboleetti yaada si dubbise waa'eedhuma keenyatu baay'ee na dhiphise. Kanaafas si waame waliin odeessina karaa jireenyaatti qabnee wal geessina. Atis barattuudha anis akkasuma gooftaatu walitti nu fide tasuma. Yaadni kee naan galle garuu maaliif kaate yaada kee irratti hin bare akka peentee taate. Egaa maali laata maaliif na barbaadde yeroo bal'aa qabna waan yaadde. Tole nan dubbadha erga dhaggeeffatte maal gurratti hidhattee caaccuu fakkeeffatte. Maal gurratti hidhattee caaccuu fakkeeffatte. Yoo sitti dubbatan silaa hin dallantaa maal mogolee qullaa waldaarra shallaltaa. Eengaddaan si arge sanbata waldaatti qunxaadhaan shallaltaa amma immoo baddaatti. Garuun tajaajiltaa nyaara ofirraa adda warri kee dubbannaan liqimsuu barbaada. Kanaaf nama ta'uu wayyaa osuma ilaaltuu hin bu'in allayyaa. Natti si bitammoo sirriitti obboleessa kan keessan dubbannaan silaa si bobeessa. Sababa barbaadda deeminarraa dhugaa arraba yoo ta'e ani sirraan duuga. Isin qulqulluudha amma dhugaa rabbii baroodaadhuma deemtu akka haadha jabbii. Sarkii boru darbuuf amantii gurgurtu farsoo xaasaa lamaan agaree hunkurtu. Hannanni isa jennaan ofiin na barbaadde akka saree xiqimtee fiigda mataa dhaabde. Kan kiyya dubbattaa keeyyuudhuma dhabe maallatti ergaa waaqni mataa qabe. Mee maal fa'aa argite? Ati adde boontu hojii keenya malee kan maqaa nu dhooftu. Maal asiin jedhe moo amma maqaan na balleessite waan hin qabne fuutee natti barreessite. Seenaa kee barbaannaan amma na caqasi mataa ofirraa adi barbaaddus maqasi. Waldaa keessa kaattaa ol dhaabdeef rifeensa maqaa ofiin balleessii nyaatamtee bineessaan maqaa fardaa tokko kan biraa ganyaadha ofumaa miitanii nutti obbaafattu sin tonkolanyaadha. Haadhi gaangee fardaa abbaa ishee harreedha. Anumti nuu game tokko shamarreedha. Anuma san beekne waamti mucaa gandaa illim jedhee bade kunoo maqaan waldaa. Duraanumaan beektu gaafa kutaa tokko jallattee dhaabbata akka ulee tokko. Gaafa elementary irraa iskuulii lixxe soorii maazer jetta ingilifa fitte. Dhiira gurraacheen baaraadha jettaani durba surreen qabne faaraadha jettaani. Biyyeen bocan qabu garuu jajjaboodha. Maal keessaa dhabamtanii sin ashaboodha. Gurra natti qabee dhagayatis caala keenya qofaa miti mee keessanis laala. Yaanni kee gaariidha garuu nama aarsa. Kana duuchuma isaa maaltu nama xaarsa. Amma kasaa miti anaan kan na dhibe kan na dhiphise abbaatu tolfata yoo manni dhimmise. Kan himmachaayin jedha macaafni qullaan kaasaa 10 dhugee dhagaarratti kufee hudduudha bullaa. Kun isa salphaadha baay'ee isaatu hafe kan nama qoqqooqu akka cabaa lafee keenya maal dubbatta keessan hin agartu farsoo fincaan ta'uuf dhibba zarazzartu. Qooda kana dhugdee garaaf boqoksitu huccuutti bitattee qullaa keen dhoksitu. Egaa suummoon tokko maqaan isaa mulluudha. Nutuu yakke malee waaqni qulqulluudha. Nutuu yakke malee waaqni qulqulluudha. Kan dura ol feene maal gochuu gabbaanna. Nu lachuu cubbamaadha dhiifama barbaanna. Si arrabsuun miti dhiifama obboleetti maaliif kuttee deemta gurdii mogoleetti. Innillee haa ta'u kaa dhiifama siif goone. Maal jabaataadha surreen waan hin dhoone. Maaf ittiin rakkatta kennaa kan kee malee maal ati abshaallee gamna akka qamalee. Kunuu gahaa miti sittani maganaa mana waaqaa miti iddoon bashannanaa. Erga na dubbifte ani nan dubbadha. Kun maal mikkii qaba isinis uffadha. Qunxaas yoon uffadha yookaan immoo bolaalee gooftaan duuba miti keessa kiyya laale. Yoo mataas dhaadhe yookaan immoo moluu deeminarraa abbaa koo waan isiif haa tolu. Kan keeyyuu fixanne kiyya maalsaa beekta maal lamatti fida na baasati goofta. Keessan hin agartu keenya maal si galche dadhabe siin jedhe abbaan hin dhalche. Kaan waa'ee surreeti kaan waa'ee qalamii. Waaqatu nuuf kenne jireenya alamii qeensa dheereffadhee bineensa fakkaadhe yookaan lafa deeme qilleensa irras kaadhe. Maaltu nama galche waa'ee jireenya koo zanaa jedheen bula hamma qabeenya koo. Hin gubate malee kasalli daaraadha. Kunomaan naqaane ammayyuu faaraadha. Qorqorroos kaawwadhe yookaan immoo guutichaa waa'ee koo sin galchu haa tofee gibicha.
Kana qofaa miti seenaa shamarranii an garuu sinan rabsu akka warra kaanii finfinneedhaa gadi magaalaan buraayyuu baay'ee itti fokkise innumti duraayyuu gaafa isa jalqabaa gurdee ol kutattanii isa lammaffaa immoo surree uffattanii kana biddi dhaluun daaraadha jedhamu jettuuni isaa ishee dhabdeef faaraadha jettuuni qaama waaqnuumetti sababa barbaadda natu beeka jettee nyaara ofirraa aadda kana wayya jettee cileetti laaqqatta micayyoo miidhagduun illee itti fakkaatta duuba qofaa miti keessa isaas hin dibda ija of balleessitee maatii kee dhibda waan jabanni fidu waaqa kanaa safuu kan biraan si geessa kun immoo haafu waaqaan kan morkitu waanuma hundaanuu isaan ala deemtaa ol jettee dugdaanu mee osoo si ta'e akkamitti tolchita silaa waa siin galle walitti borcita caammaadha seete moo kan qalamii dibdu adurree fakkaattee kan uummata dibdu mee amma soo jaamtee maal goota adaraa kolfa keessanittuu nu dhukkubee garaa silliqimsiin mica'oo adaraa waan baraa waan ni jaalataaree dubbii akka kanaa sinuu baay'ee qabdu dalagaa dukkanaa garuu immoo peenteedha yoo akka keessanii dhagahaa warri dhiironni kumbukoo keessanii yoo akkatti ilaalan naguma fakkaata keessi isaa bineensa garuu nama nyaata sanbata torbanii walduma dhaabbata kan sirbu yoo arge wajjin washaakkata waldaatti yoo lalan ibidda harcaasa ollaan nagaan qabu nageenya mancaasa waan uffatuun qabu mana qullaatti lixa waan biyyarraa fidde kurumbullaatti fixa kan harkatti hafte immoo buskuuttitti fixe kiisitti naqata kaattoonii qilxe inni dibaattu kun birri hundi birrii miti kanaaf hojii jallaa dhiisi sirrii miti. Anis ittan himaa kan kee zarazzaree durallee sodaadheen garmalee affaree abbaa birrii jetta akka waan rakkattee warra hin tamaarre garraamii argatte tooftaa itti uummattee hoduudhaan bokoksitee hamma hasaaba kee fudhatta dhoksite egaa kana caala waan baay'ee hin jennu isaanis amma ta'e fuudhanii sii kennu haadharraa si fuuta abbaarraas funaantee qalamii ittiin bitta suuqii irra utaaltee caammaas baalagommaa mirxishuulii lixxaa ijjissi komatti dhaqxee kuulii bitta waa miilaa qalamii qeensi harkaas burree lapheenii ol qullaa mudhiinii gassurree ijji adurreedhuma qalamii laaqqattee qeessaan lafa tuqaa suuta waldaa seenta balbala saaqqattee nannumtuu garuu minaadhuma nyaata qubni si mul'atu qeessi daddagaagee maarashaa fakkaata maaf akkana taata baraan hin jiraattu silaa inuma duuta dafee ofirraa qorita salkan abjoottee ija keessaa fuuta ati beenteedhuma amma wangeela hubatte ani siifan bo'a ati jiraa gubatte wangeelli keenya immoo akkasitti dubbata uffata kan dhiiraa dhiirumatu uffata kana ta'uu baannaan rakkinatti buuta waaqayyotti deebi'i tasa kuftee duuta. Amma maal wayya kaasiriitti obboleessa silaanuma keessa maqaa nu balleessa mee dafiinitti mi'achas si gaggeessa. Egaa sittani maa dhaga'i obboleetti isa nyaara addattee fakkaattu illeenti wangeelli hin jaalatu jireenya durbucoo kanaaf nama taana nama ta'i mucoo osoo lafaa kaafne seenaa isa kaleessaa gooftaatu nu fayyise ergee sagaleessaa lubbuu isaa nuuf kennee nu oolche siqiqii kanaaf hin fayyita Yesuusitti siqe. Tole obboleessa amma walii galla waan hundumaa dhiifne harka gooftaa galla bara baay'ee teenya manaa fakkaanne waaqayyoon goyoomsinee imaanaa isaa nyaanne akka amma jettutti baay'ee dogongorre osoo dhuma beeknuu karaarraas hin gorre kana na gorsuu keetiif guddaa si haa eebbisu gara yaada isaatti waaqni nu haa deebisu. Osoo sitti kaasee waa'ee seenaa durii dhiiga waaqayyootu nurraa dhiqe turii gooftaatu bara fidee seenaa kee jijjiire silaa si liqimse seexanni micciire kanaaf hin dagatiin imaanaa waaqayyoo dubbiin kun jireenya dhaga'i mucayyoo kanaaf hin dagatiin imaanaa waaqayyoo dubbiin kun jireenya dhaga'i mucayyoo. Egaa obboleessa koo guddaa galatoomi wal golfachuu wayya maal nuuf godha goomin nama boruu taana ammeenya jibbine baga lubbuu keenyaaf dhiyootti gaabbine. Faayidaa lafarraa hundumaa argine waaqayyo wajjin haa deemnu daddabnee darbinee. Gugguufnee quphannee gungumnee dubbannee hin dhumu oolmaa waaqaa inni cufaa saaqaa. Nu haa baraaru jenna xiqqoo shiisa dhumaa. Nu haa baraaru dhaabbatanii muguu dhokatanii dhuguu gabaree galanii duu atanii karchallee buu humna malee kaachuu akka malee nyaachuu irraa nu haa baraaru.
nu haa baraaru. Du'aatti fokkoruu jiraattis tortoruu gubachuu duskaanaa sobduu kiristaanaa fuulduratti darbanii rakkoo ta'uu duubatti deebi'anii akkoo ta'uu irraa waaqni nu haa baraaru. Sooressa waakkattu pheenxee washaakkattu xaafii firee hin qabne maatii siree hin qabne xannacha foon keessaa bineensa loon keessaa osuma qabanii hamtuu ta'uu hojiidhuma guute hattuu ta'uu hiriyyaa dhiisanii jaarsaaf jaartii loluu faarfartuu dubaraa kan mataa ishii moluu irraa waaqni nu haa baraaru. Qilleensaan baatamuu bineensaan nyaatamuu sobanii faraduu seexana sagaduu buna qursii hin qabne dubbii qurxii hin qabne osuman baratiin kan barreessu sobaan maqaa namaa kan balleessu faarfattuu waldaatti faqdu jaartii manatti hagduurraa waaqni nu haa baraaru. Billaadhaan mataa aduu du'aaf namatti gaaduu kutiidhaa maraachuu seexana jaalachuu gubaa ibidda mokkoo surree luka tokkoo bineensa guyyaa kaatu dubara qullaa yaaturraa waaqni nu haa baraaru. Abjuudhaan maraachuu horii du'aa nyaachuu bu'aa malee xaaruu lola malee aaruu hantuuta baddaarraa rakkina waldaarraa pheenxee hamaa gootu niitii dhirsa mootuurraa waaqni nu haa baraaru. Ilma abbaa qaxaqqatu pheenxee biiraa shamaxxatu dhukkuba malee aaduu sababa barbaaduu hantuuta daggalaa salphina galgalaa waamicha malee dhiyaachuu horii isaa malee mufachuu seexana zarafamuu atanii garafamuurraa waaqni nu haa baraaru. Jaartii iddoo maleetti duutu kiristaana waan namaaf fuutu farsoo cumaa hin qabne amantii gumaa hin qabne soba waldaa keessaa lola gabaa keessaa sobatti dhugaa ba'uu walgahii irratti halba'uu irraa waaqni nu haa baraaru. Hojii jallaa gaggeessuu qulqullummaa balleessuu jaartii alkalluuttu pheenxee tambootuuttu mi'a qonnaa bobeessuu dubbii sobaa odeessuu shinti beetitti kufuu firdi beetitti dhuufuu irraa waaqni nu haa baraaru. Rakkoodhaan hubamuu ibiddaan gubamuu waaqaan tuffatamuu bishaaniin nyaatamuu alaanfatoo nyaachuu fayyaatti maraachuu iddoo malee bu'uu yeroo malee du'uu kufuu wayyallaa keessaa dhuufuu sagantaa keessaa irraa waaqni nu haa baraaru. Hatanii gabaa ba'uu sobanii dhugaa ba'uu dhuganii gugguufuu muganii dhudhuufuu dubbii dhugaa mancaasuu summii du'aa facaasuu qaxaroo malee dhiyaachuu amantii malee jiraachuu balbala dhiisanii fooddarraan gugguufuu salphina gurraacha soddaa irratti dhuufuu osoomaan ta'ii foqoqanii boo'uu buskuuta nyaatanii bokokanii dho'uu irraa waaqni nu haa baraaru. Fardii waraabessi beela'ee raqa jaalataati qopheessaa walalichaa lataa yaadataati. Qottoo dhagaatti yoo ba'e qottoo qaraddooma waan dhaggeeffatanii guddaa galatooma.